maaloo kaa'oon magarree maali? Bohee boheetu mandiisaa yaadama maaloo kan waliin agarree maali? Roobee roobiitu macaamaa yaadama maaloo kaa'oon magarree maali? Bohee boheetu mandiisaa yaadama maaloo kan waliin agarree maali? Yaa kololuutiya birbirsa keenya kagooro yaa'ii waddeessa qarreetti. Yaa kololuutiya kootu sineega qal'ootoo ta'ee kunoo gullalleetti. Yaa kololuutiya intotorraan gadi ilaale yoon finfinnee gadi ilaale. Yaa kololuutiya farda bullootu sagaara karaa mana abbaatti gaale. Yaa kololuutiya garaa normaa rafee kullee kiyya rafuu dide garuu. Yaa kololuutiya kootu shiriir shiriir jedhi waa waa malee manni naaru. Shiriir shiriir jedhi burtukaane kootu gullalleetti burtukaane kootu gullalleetti. Taa'eetiin siigaa burtukaane eetu galaanitti burtukaane eetu galaanitti. Shiriir shiriir jedhi burtukaane kootu gullalleetti burtukaane kootu gullalleetti. Taa'eetiin siigaa burtukaane eetu galaanitti burtukaane eetu galaanitti. Seenaa nama boochisu. Xurii miila kee qulqulleessuun koo xuraa'ummaadha. Ani maqaan koo yeroo isheen jedhama. Maqaa haatii fi abbaan koo naa baasan maqaan hedduu jaalladhudha. Kanan dhaladhe qarqara magaalaa Finfinnee laga Xaafootti. Yommuu ani ijoollee naannoon keenya sun iddoo magariisa miidhagaa irra burraaqnee taphannee gallu ture. Jabbilee hoolaa fi horii manaa yaafnee tiksaa turre. Xaafii fi garbuu hojjaa namaa caalutu achitti bira ture. Anii fi maatiin koo jiruu bareedaa keessa turre. Otuma akkasiin jirru ani dhaladhee waggaa 8 guute. Yommuun ani waggaa 8 guutu oduun lafarraa kaatu jedhu odeeffamuutti ka'e. Namni hunduu qe'eetti dhalanirraa eessa dhaqna jedhee yommuu dubbatu nan yaadadha. Otoo oolee hin bulin warri ganda bulchan dhufanii maatii koo fi namoota ollaa keenyatti hasaasuu eegalan. Carraan kun isin hin darbin. Qarshii isiniif kenname fudhaatii jiruuf jireenya keessan fooyyeffadhaa jedhanii. Yeroo sana kan dide hedduutu jira. Kaan immoo oduu namoota kanaan gowwoomfamee lafa isaarraa buqqa'e. Warra buqqa'an keessaa anii fi maatiin koo warra duraati. Yommuu kaanu qarshii ani hammasaa hin beekne garuu qarshii xiqqoo fudhannee lafarraa kaafamne. Sana booda carraan nuti qabnu gara magaalaa Finfinnee seenuun mana kireeffachuun jiraachuu ture. Ji'a 6 mana dhiphoo tokko keessa ji'aan qarshii 5,500 kafallee jiraanne. Dur gootaraa keessaa hammaarrannee nyaannu dubbiin gara gabaa fi harka namaa ilaaluutti deebi'e. Abbaan koos hojii barbaades argachuu hin dandeenye. Barnoota illee hedduu hin qabu. Haati koos nuun deessee nu guddisuu fi hojii qonnaa malee hojii magaalaa keessa olii fi gadi fiiganii hojjetan takka illee hojjettee hin beektu. Anis mana barumsaa achitti jalqabe asitti itti fufee kafaltii mana barumsaa fi meeshaa barnootaa danda'ee barachuun ni ulfaate. Maatiin koos qarshii of harkaa qaban mana kiraa fi nyaata keenyatti harka haxaawwatanii taa'an. Nagaan nuti dur mana keessaa qabnu boora'uutti ka'e. Namni warri nuti beeknu hundi magaalaa keessa adda faca'eera. Namni itti himnee maatii keenyaaf araara buusnu illee hin jiru. Namni magaalaa Finfinnee silaa akka bulguu guyyaan balbala cufatee nyaata. Ciisa marmartee akka saree taa'a. Firri nu argu tokkollee hin jiru. Kana keessa gaaf tokko haati koo fi abbaan koo walitti bu'anii dubbiin cimaan ta'e. Warri nuti bira kireeffannee jirru sun gad bahanii maatii keenya gargar qabuurra mana keessa dhokatanii taa'anii poolisii magaalaa Finfinnee nutti waamuun abbaa fi haadha koo mana hidhaa bulchan. Anis mana ona keessa kophaa koon bule. Ganama isaa achuma iddoo hidhaatti mallatteessisanii haadhaa fi abbaa koo gara manaatti deebisan. Manatti deebi'anii ammas walitti bu'iinsi isaanii ittuma fufe. Namni dur jiruu gaarii lafaa fi qe'ee isaarraa asheetaa fi agadaa cabsatee nyaatee bare akkamitti akka kadhattuu midhaan qonyee keessaa nyaatee jiraata. Namni goodaa bal'aa fi maasii guddoo keessa achii fi as burraaqee bare akkamitti daaraa namarra kireeffatee har'a moo boru as keessaa na ari'u jechaa yaaddoon jiraata. Isa dhumaa waliigaltee dhabuu isaaniiti abbaan koos manatti nu dhiisee bahe. Haati koos qarshiin of harkaa qabdu waan dhumeef mana gadhiifnee bahuun dirqama guddaa nutti ta'e. Waan qabnu gurgurree mana kiraa warra manaatti deebifnee jiruu karaarraa dhandhamachuuf karaarratti bahuuf dirqamne. Kan nuti yeroo jalqabaaf karaarra baanee teenye magaalaa Finfinnee naannoo Shawaa supparmaarkeet ture. Iddoo sanaa namni dhufe Oromoo qofa arga. Kun hunduu carraa akka nu qunnameen jireenya karaarraaf kan saaxilamanidha. Abbaan koos achi jira. Gaafa dhaqnu innillee waan jedhu wallaalee aariin achii ka'ee deeme. Namootni adda addaa dhufanii dubartoota hojii mana keessaa hojjetan barbaadaa turan. Haati koos carraa mana namaa hojjechuu argattee garuu waan ani faana jiruuf namni ijoollee faana namaa barbaadu waan hin jirreef gara ji'a tokkoo karaarra jiraanne. Halkan guutuu haati koo nama narraa teessee eegaa bulti. Guyyaa immoo waan nyaannu barbaacha lafa nuti hin geenye hin jiru. Haati koo yeroo aartu situ na faana jiraaf malee ani funyoo qarshii 2tu na ga'a jetti. Kana jechuunis Funyoo qarshii lamaatiinin of rarraasee of ajjeesa jechuu ishiiti. Ani immoo isa isheen akkas taatu nan aara. Otuma waliif gadi joorruu mooraa guddaa tokko dhaqnee balbala rukutne. Namichi balbala eegu nurraa banee Maal barbaaddan? nuun jedhe. Silaa hiyyeessi waliif hin toltu. Waan nyaannu dhabne jennee itti dubbanne. Namichis Oromoo keenya. Bakka nuti dhaqnee balbala rukutne hunda kan balbala eegu Oromoo keenya. Achumaan warri manaa balbalarra taa'anii buna dhugaa turan. Mee ol seenaa. Nuun jedhan. Seennee haati koo barcuma jabduu tokkorra teesse. Ani immoo miila ishee irraan taa'e. Maaliif kadhattu? Jettee nu gaafatte haati manaa. Haati koos waan hundaa itti himte. Niitiin sunis ani amma nyaata ammaaf nyaattan isiniifan kenna. Garuu yoo amala qabaatte hojii ati guyya guyyaan hojjettee gara mana keetii galtu siifan kenna. Ni hojjettaa? Jetteen haadha kootiin. Haati koos utuu isheen dubbattee afaan isheerraa hin fixin tole jette. Garuu manaan itti galu hin qabu. Karaarra jirra jennaan isaaf sharaa kana ittiin bitattu siifan kenna. Sana booda karaarratti ijaarrattee jiraachuu dandeessa jetteen. Kanumaan gatii sharaa fi biddeena isaan nyaatanii dhiisan keessaadhaan fudhannee gara dhufnetti deebine. Haati koos bultee ganama mana jara kanaatii uffata miicuu eegalte. Ani immoo ishee faana dhufeen waan tokko tokko gargaaruun eegale. Gaaf tokko galgala haadha kootiin akkas jedheen gaafadhe. Maaliif qalamaa fi dibduu kophee naaf hin bittu? Asuma sharaa keenya kana birattan hojjedhaan jedheen. Haati koo xiqqoo yaaddee bor siif hin bita naan jette. Bultee waan hundaa naa bittee hojjechuun eegale. Namni hedduun ani beekeef osoo hin taane anaaf yaadee dhufee nama meeqa bira darbee na biratti kophee qulqulleeffata. Kaan immoo ergaan qulleesseefiin booda gatii dafqa koollee osoo naaf hin laanne dhiisee deema. Xurii miila isaa gaafa irraa qulqulleessan waanuma xuraa'aan itti fakkaata namoota tokko tokkotti. Kaan immoo hojii koo jedhee dhufee ana nama xiqqoo kana fedha foonsaaf taa'ee na hawwaa oolee deema. Guyyaa tokko abbaan koo akka tasaa achirraan hoolaa namaaf harkisee karaa sana darbuu dhufe. Anaan argee hidhii isaa ciniinnatee harka isaa tokkoon afaan isaa rurrukute. Callisi. Naan jedhee darbe. Galgala anis haadha koottan hime. Innis bulee isaa dhufee iddoo jirru na gaafate. Anis kunoo asuma keessa jirran jedheen. Ani waardiyyaa ta'een mana namicha kaleessaan jira. Kana booda isin hin gatu. Kan kana duraaf dhiifama naa godhaa. Jedhee nu araarfatee deeme. Amma guyyaa sanbataa tokko ganamaan ka'een balbala sharaa keenya sana hareen barcuma koo gadi baaseen nama kophee qulqulleeffatu otoon taa'ee eeguu konkolaataan miila mucaa fakkaatu tokko akka bishaanii dhangala'aa dhufe. Natti siqaa akka deemeen qabbaneessaa dhufe. Dhaabee fuullee isaa gadi buusee. Eenyutu qulqulleessa kophee? Jedhee na gaafate. Anan jedheen. Innis konkolaataa irraa bu'ee dhufee taa'ee. Naa qulleessi. Naan jedhe. Anis silaa kophee isaa hiikuun eegale. Maqaan kee eenyu? Jedhee na gaafate. Yeroo isheen jedhaman jedheen. Mee irra deebi'i. Naan jedhe. Irran deebi'eef. Afaan Oromoo beektaa? Naan jedhe. Eeyyeen jedheen. Seenaa koo fi maatii koo hunda na gaafate. Otoon ilaaluu imimmaan isaa rifeensa koo keessatti cobe. Ergaan fixeen booda qarshii 100 naa laate. Bor nan dhufa. Harmee keetiin asumatti na eegi jedhiini. Naan jedhee deeme. Gammachuun gaafas gammade hamma yoonaa na dhiba. Galgala harmee koottan himnaan warra akkasiitti hin siqin sobanii waan biraaf si barbaadu naan jette. Ani garuu ammas siin iyyuu asumatti na eegi manaa hin deemin siin jedheera jedheen itti hime. Namichis ganama bariin dhufee konkolaataa isaa dhaabee dhufee sharaa keenya keessatti nu ilaale. Haadha koo dubbisee ishees waamee seenaa keenya hunda irra deebi'ee dhageeffate. Egaa ani Oromoon gaafa lafasaarraa buqqa'ee akkasitti rakkatu arguu koorra ani du'uu naaf wayya. Jedhee boo'e. Kana booda asi hin jiraattan. Qarshii isiniifan liqeessaa. Abbaa manaa kees fidi. Kottu jedhee lakkoofsa bilbila isaa fi qarshii 500 nuu laatee deeme. Nutis abbaa koo fudhannee mana isaa dhaqnee innis waan nuti hin eegne qarshii liqii fi mana suuqii xiqqoof taatu nuuf kenne. Iddoo lafa namni akka xuriitti na ilaalu irraa ka'ee haati koos xurii mana namaa cuunfuu irraa kaatee abbaan koos balbala namaa banuu fi cufuu irraa ka'ee sababa namicha Oromoo kanaan lubbuun keenya deebitee jireenya eegalte. Yeroo ammaa kanatti qarshii nama sanaas deebifnee fi jiruu mataa keenyaa jiraachaa jirra. Anis barnoota koo addaan kutee ture itti deebi'een barachaa jira. Warri ijoollee durbaa akka koo kana karaarra taa'anii jiruu maatii isaaniirraa qooddatanii jiraachuuf carraaqan fedhii fi arraba keessanii qofa hin barbaadina. Nutis nama. Garuu warra abbaa yerootu qa'ee keenyarraa nu buqqaasee balaa kana hundarra nu buuse malee. Yoo nama gargaaruu hin dandeenye dhiphisuu fi itti qoosuu irraa of qusadhaa. Seenaa koo kana adaraa namoota hundaaf raabsaa. Waan namni keessa jiru, keessattuu waan namni Oromoo naannawa Finfinnee keessa jiru namni hundinuu haa baru. Galatoomaa. Horaa bulaa. Roobee roobiitu macaamaa yaadama maaloo kaa'oon magarree maali? Bohee boheetu mandiisaa yaadama maaloo kan waliin agarree maali? Roobee roobiitu macaamaa yaadama maaloo kaa'oon magarree maali? Bohee boheetu mandiisaa yaadama maaloo kan waliin Tulluu fi galaani horii hora finfinneeti. Yaa kololuutiya gugulufaa keessa yaana kabbaa keenya duraatti. Yaa kololuutiya galmi guddaan galma keenya galma odaa gullalleeti. Yaa kololuutiya tulluu diimtuu dhagaa haaraan masara garreedhaati. Yaa kololuutiya horii duruu hora keenya hora caffeetu lamaati. Yaa kololuutiya wal qabanii keessa yaana akka jarreen naaftuuti. Shiriir shiriir jedhii burtukaane utuu gullalleetti burtukaane utuu gullalleetti. Taa'itiin siigaa burtukaane eetu galaanitti burtukaane eetu galaanitti. Shiriir shiriir jedhii burtukaane utuu gullalleetti burtukaane utuu